Xiqqoo akka waan jaalalli sirraa na qabdu natti fakkaata. An nama jaartii qabu hin dagatte maal taate? Maal qabaattis maal rakkina qaba? Kanaaf haa ta'u walii galle. Akkam jechuun maal walii galle? Homaa walii gala isa walii galla fa'a. Obboleettiin ta'e harmeen ta'e jechuudha. Warqii san hunda eessumaa fiddee harkatti dhiyoo tana gabbaastee obboleessi kiyyaa kennu. Maal gaafa xaaliyaan awwaalee deeme san dachii jala akka inni baase. Xaaliyaan biyya keessa awwaalee inni dachii keessaa baafate. Dachii keessaa baafate sani. Harmee si taphachiisaa sillee. Ani fadhi ilma kiyya na caccabsuu deemta. Atoo maal nyaatta? Ani buristiin fe'a. Atoo maama? Maama achuma maal barbaadda? Isin maal nyaattan? Nu buristii feena. Ani illee disti jettan san naa fida. Lafarra gangalattu sayxaanaa qabdamu. Fuula kee yeroo nama kolfisiisu jira koo maal firfir ka'etti bakka lukkuu marmarraa murani. Isinaa maal si gargaartanii dhaabatte. Kinoo kan ilaal ka'a. Akkatti mammaraa jiru sun kana. Kana maqsa. Akkatti mammaru sun kana. Maa kolfisiisu? Maa kolfisiisu? Maa kolfisiisu? Maa kolfisiisu? Kanaa miti ilaalcha mammareetiin dhiqetu. Ani moo sirra ati duraanuu itti fayyadamtee wallaalte. Ani waan haarawaa ta'e wallaale. Kun laal ka an duraan itti miiccadhu kun akkana kana miiccadha kun ogartee. Kanaaf akka sabaatti taphatanii asii biyya. Afaan akkamiin namatti taphata? Duuba waan irratti yaabbitti arna biqila galchee akkanatti mataa irratti shirra jedhanii bar. Si ka osoo beeku wallaale malee isaan maas si godhan anumas si caala. Sillachuu har'aa shawwadamtanii yalla deema amma. Waan barbaadanoo jiraate anatu sin barsiisa na gaafadha ana. Isin jijjiiramee isin shawwadamee bar maqaa irraa jijjiirtanii maqaa isaa wallaaltanii. Meeshaa kan biti araati waa gaaffitu waan biraa jedhee waame wayi maqsalaa miti qassaala fi salaa hin beeku. Ati motora wayii jedhamu kun qassaala dha. Isi waan baalagee latin dabalina. Baay'ee na gammachiisa narra yalla deema. Kan kolfee hin beekne hin kolfe. Gizee hojii manaa fitte harmeetii akkanatti sukkumtaa fi wanna barbaaddeen guutaa fi kana hin sukkumtaa fi dugdaa hin sukkumtaa fi rifeensas hin dhiqxaa fi. Waan hundumaamu akkatti akkam godha dhiqa. Anis wanna hundumaa sittan agarsiisa. Naayee tole. Naayee tole. Ilma intala xiyya soota. Harki ni ulfaata. Harki baay'ee ulfaata. Suta jedhiti sukkuumi harki kee furdaadha. Maalaan suutuma sukkumutti hin jira. Ofumaan dhukkuba malee hin dulloomanii miti qaamni akkanumaan dhukkuba. Suutuma si sukkuma. Harmee tole suutuma si sukkuma ishee. Sin jaaladha harmiti hedduu sin jaaladha. Ati jechuun bar harmee batiyya takka garaagarumte dannaan qabdu baradha. Dhaluullee baattu akkuma harmee tiyya si ilaalaa bara. Akka yaadin hegaa siru anumas kunuunsa laa. Baay'ee galatoomi. Akkam hojjettuun siif taate? Taate. Guyyaa muraasa booddee binan jette waan kiyya naan kennine bara. Edaa birrii ta'e isin kennine? Yoomna kennite ni irraanfatte. Dalagduu bareedduu daleedduun dadhabne tana siif hojjettuu kana tana siif fidee waan kiyya kanaan kenninaan gadi na bulchita. Rakkoon qabu karaa sii kenna mallaqa kenna kalaas. Waan rakkoon qabu sii kan kenna. Waan rakkoon qabu sii kan kenna waan tante. Singeetu yoo dalaydun irratti ilaalee sii dabala. Awoo galatoomiyaa na guddattee tun galatoomiyaa. Akkas rakkoon qabu. Gizuma haajamte hundi irra bilbilaa anaan mana sii fida. Yoo tun sii ta'uu diddee furdoon tun yoo sii ta'uu diddee qalloon sii ilaala laala. Bareedduun sii ta'uu dinnaanis fokkottuun sii fida. Dheertuun sii ta'uu dinnaan gabaabduun sii fida. Siif moo namaa miti jinnillee fidoo jette siif hin fidaan. Atummaan gosa feete natti himadhu naan sii fidaa sitti. Ayyaa galatoom deem. Sii miti kakkatta haasa'u yeroo 200 san tokkotti haasa. Jijjiiramte umurii si dabale immoo. Waan hin taane haasa'u. Anumaa yoo akkatti na haasofsiise warqii san. Soommaan ta'e warqii san naaf ulfaatte sila. Ani yookiin akka isaa kanatti dallaalan ta'u nadaafaa ta'a. Akkasitti kaamamaa isiinuu kan beene maqasalaattee maqara isaa bira nageessite. Jaalladhi isin ajaa'iba qabda. Baay'ee nu kofalchiistan waa'ee maqsalaa sana. Dubbiin masqalaa sun maata adda addaa. Nu qofaa miti atu wallaaltee kunoo. Baga si argan isaan illee. Kolfitanii duratti ammallee nuti maqasalaa jennee isin maqasala mallaqa. Ilma kiyyaatis ni wallaalte. Akkasitti qablan yaa ilma kiyya. Ana qofa yaa harmee kan hin wallaalle. Mee maali silaa maqaan isaa? Harmee tiyya masalaalidha. Jechuun kiyya jaratu na harkaa balleesse jechuun maqsalaa jechuun Dhuma kiyya. wallaalte dhiisan. Ani hin wallaalle ishiitu na harkaa balleesse malee. Yaa intala xiyyaatis ni dogoggorte. Ay, namni wallaale maal nu isin bohaarsitan bohaarsinaa miti isin illee nu bohaarsu jirtanii bara jajallisu jirtanii kun masqalaa fi maal maal jechuu jirtanii. Maqaa kan keessan kan nama harkaan banne maashina maraa motora seeta. Ati kolfuma kee keessa jarsa kee raaffatte. Mi'a manaa gammadee na bashannanu jiru maal goota waa'ee jaarsa kiyyaa kaasan callis. Uff waan takka dhina deebise uu jetti jedhaa iji takka balleessee ture akka billaalu ni jira si. Maal ammas lukkuu jaalee hojjetu dhiiftee guyyaa meeqa? Tinna yaadachiise ka rakkoo qabda dhibee yeroo ni gammadee feetaniis. Biraa fuudhuun dhabu ammayyuu eetiniin ofirraa deemayyuu. Dhiisi yaadiin fuudhu inni. Ilma kiyya akka duraaniitti miti badee jira. Dafteetti deebi'uu si wayya. Fuudhuun isaa nama na oolle. Dhugaa jettee harmee hin fuudha inni. Itti deebi'uu si wayya anuu qaata gorseen dijjima. Ati maal asii goota silaa garuu jaarsi kee deebi'uu si wayya bar dhugaa jedhanii. Soonsitti dhufuu baadhee reefa akkana si kofalan agarre. Ana qofatti kolfan isitti illee kolfani. Haa kolfanii ka garuu osoo sibiri jiraattu baadhee reefu hunda gara gortu si laachisanii si dhamaasanii mira keessatti anumatu iyyuu kosi mul'isa jedhee hanga suyyuu siyyuu si bohaarse. Ilmaan kiyyaan amma dadhabee deemee tirrafaa isin taphadha. Isin ajaa'ibuma qabdani. Nagaan bula. Waa ammaa asii qabaa qoo asii qabaa. Qoy naqqaba gol gol. Naqqaba achi gol. Namni tokko haa qabu gattaa. Achi gol inni gadhiise. Ati maaltu si galcha waa'ee dhumaa? Hay warqii tana. Warqii taatu nyaadhee fixe ta bira isinii kennitiif moosisa. Suuta jedha harmeen jalaan kuffisinaa. Namni waan tokko qaba hin kaa. Maal isin? Akka daa'ima maa baata namni waan tokko qaba. Maal Aksaa ijoo jalum taatee situ. Ajaa'iba. Wanti jaarsa gahee jala baatee si galtee fi si yeroo. Rafa kota. Asiin kota asiin. Nus dadhabne kaanee haaraf nuga. Ati subii ka'iitii mana qulqulleessi ganamaan. Keessumaan nutti dhufa. Haayee toleen qulqulleessa. Kanaafuu ka'ee yeroon ofirraa rafi. Tole. Kaanee haarafu kanas. Ka'ii ragatillee fiilmii ilaalii nama banii waa takka. Eshi. Burkeessummaa lubbuutti nutti dhufa. Eshi. Nagaan buli harmee. Inni raftee yoo nagaa qabeessu. Ifaa ofirraa dhaamsee fiilmii kee ilaaleetti niin fixa isaan haara. Raftaa jedhaniitti niin ifaa dhaamsa. Eewa. Dukkanaa'ee mi'a malkaan qixxee geenname sa'aatii 7:08 fi aanaa yoo nama namni rafee beelam takkaa hin dhaga'utu lattiisan imma ukkaamsee hudhee isan bakka isin jiru himsiisu isan bakka inni jiru himsiisuu qaba yoo isin inuma ajjeesa iyyuu. Namtitti maaltu hulaa banisin? Eentu hulaatti bani laata? Harme, sitti hin tolle bara. Kan tiraasii mataa irra si kaa'u dhufe. Hojjedhu, hojjedhu, hojjedhu. Si tolcha bara si jala harchiis. Maal asii goota arrabne ati? Si garaa dhufeeti. Tiraasii si hin tolle yeroo reefu si raffisu sani. Sanii fi sanii fi bara rafa bakka isin mala shaawwa dhaawwatan isinii kennuu isin bira kaa'aa bara isin gaafachuuf dhufe akka. Maan fedhuu deebra fe'an. Hayyee ture harmee nagaa hin bulu. Dhageette. Akkamiin dhageette? Micattii tanaadha. Jaarsi tumeetiin miti wanna is dhufte isiin wayiif dhufte badiif dhufte bakka isii arge kalmatti bakka hanga waan isin deemte. Hardhaboota jala deemeetiin hordofuu qabna. Qoy gartaame tuni idaa mucattiin wayii dhuftee mana hojjettu miti. Ana dalagaa dhuguma si erge dhuguma si erge. Galatoomii har'a maalisi kana hunda natti siixee naa qullufte. Baraana jechuun siif haadha keetillee sirriitti isin kunuunsuu fedha. Kunuunsuu keetiif galatoomii anaa miti haadhumti jatti naa jabaa. Akka warra hin jiru sillee. Hayyee galatoomii raafuu baay'eellee akkatti natti hin garaayin jaartiin naa agarti. Maa isin rafuu jirtii miidha subii subii nu maratti. Anumattuu akka jaartii lammataa ta'ee si geggeessa. Jaartii lammataa jette? Galatoomii raafuuti. Ta'ee jira. Nagaatti nama karaa dalagaa deeme. Hayyee yalla jawaadhu harmee sirriitti kunuunsi. Uff an harmee maaliin kunuunsaa ansii kunuunsuu dhufe malee ah nama tola gurbaan uff uff amma karaa dalagaatti yaadee baasiree ofirraa afaan baay'ee. Hai, maa tan jaarsa namaa qabu. Hai. Ati harkaan na qabduuf. Warra eebbilee barsi erge. Ati xiqqoo mallee hin gaafattu akkami jaarsa namaa qaqqabattan jaarsi himaa. Jaarsa namaa afaan biraa maal goota qophee jala seentee asitti hammattu. Ni himta? Ee kaan hima. Kuni qaanyi miti jaarsa namaa jala deemu. Jaarsa namaa jala deemu wayyaa bara haadha namaa halkan ajjeesu mannaa. Tiraasiitiin ukkaamsanii ajjeesuu irra yoo rabbummaan ajjeesirra wayyu Maal haasofte? Maal argite? Homaata halkan goota san si arge ka. Akkuma amma asitti na ergitee himuu deemtutti anis akkasuma si arge ka. Anis akkasumatti deemeetiin ilma himuu deema kaayyee. Hayyee dhagahi dhagahi dhagahi. Kalaas anis ni mootis naan himi. Akkas taanaan walii galle. Ati warqii barbaacha dhufteemi? Atoo maal barbaacha dhufte? Akka warqii barbaadee dhufe maaliif beekte? Hin jettu kaa. Akkanumattuu dubbiin naa galti. Akkas taanaan walii galleemi? Dhageetta tiraasii nama ukkaamsanii ajjeesuu irra isii ukkaamsitee warqii fudhachuu irra ani immoo isa jaaladheetiin hin dhufe. Kanaafuu anaafati yoo walii galle amma kanaafuu ani isa yoo amma jaalalaan qabsiisee jaalala qabsiisee akkasitti harka kee galfadhe warqii ati barbaaddu irraa fuudheetiin hin sii kenna. Ani warqii jedheetiin hin dhufne qabeenya illee akkan hagasii kanatti qaba warqiif jedheetiin hin dhufne. Jaalala isaattu na fideetiin asitti hojjettuu mana na godhe malee an warqiif wanta akkaaf dhufeetiin. An rakkina mallaqaatii fi qabeenyaa hin qabu. Ati ammoo na gargaare isa gama kiyyaatti gadeeffadhe warqii irraa fuudhee anas sii kenna. Hayyee akkas taanaan walii galle. Alhamdulillah amma makiina illee harkatti galfadhee mana illee argadhe wanni naaf maaltu jira qulfi illee taatu harka deeffadhe waa hunda bitadhe alhamdulillah harmeetii galatoomati. Eessa deemtu ittiin hojjettu hundi? Na jala deemtu. Eessa deemtu? Suuqa na erga achi na fudhu. As qoossan. Makiinaan baay'ee sirraa bareeddi. Akkasii? Galatu. Galaan hin barbaachisu. Anka jedhu baraatiin kun hedduu baay'ee tokko natti toltaa beekte. Kam jechuun kee? Xiqqoo akka waan jaalalli sirraa na qabdu natti fakkaate.